Yaa Oromoo waraaba uusan irratti ida'amuu jedhee gad hin dhufe nutti bilxiginnaa fide tooftaa halagaati karaa kanaan nu duguuguuf wal irratti yaa Oromoo bakka jirtu dammaqitti dirree bahee nutti garsiise ifatti sabni Oromoo dhume Gujiif Wallaggatti. Yaa saba koo waraaba uusan irratti ida'amuu jedhee gad hin dhufe nutti bilxiginnaa fide tooftaa halagaati karaa kanaan nu duguuguuf wal irratti yaa Oromoo bakka jirtu dammaqitti dirree bahee nutti garsiise ifatti sabni Oromoo dhume Gujiif Wallaggatti. Dirree bahee nutti garsiise ifatti sabni Oromoo dhume Gujiif Wallaggatti. Wal gaafadhaa sila mee malli maaluma obsaa turree waggaa 150 hanga har'aa sabni Oromoo numa dhuma amma gahee hin filannu gadaantummaa kamtu kamii jarri hundeen takkattima walii gallee kaanee haa baafannu gumaa. Wal gaafadhaa sila mee malli maaluma obsaa turree waggaa 150 hanga har'aa sabni Oromoo numa dhuma amma gahee hin filannu gadaantummaa kamtu kamii jarri hundeen takkattima walii gallee kaanee haa baafannu gumaa kamtu kamii jarri hundeen takkattima.